Qabeenyi isaa hundumtuu akka irraa saamamu barbaada. Kanaa bara kana keessa dhuguma duraanuu sabi Oromoo nam tokkeerraa jalqabee fincila jalqabeeraa. Fincilli darbe suni yookaan abbaa lafaa irratti ta'uu danda'a, yookaan immoo murna tokko irratti ta'uu hin danda'a, murni tokko murna tokko irratti ka'uu hin danda'a. Garuu kuni guddatee karaa sirna qabuun ABOdhaan gaggeeffame yeroo waamichi kun godhamu yeroo gabaabaa keessatti namooti keenya andaaraa hamma andaaraatti ka'uudhaan, keessattuu immoo barattoonni, maaliif waan tokko hojjechuu fi gurmaa'uun barbaachisaadha. Gurmuu waan qabaniif, bakka tokkotti waan wal arganiif, warri barnoo barattooti carraa guddaa qabu jechuudha wal dammaqsuu fi darbaniis immoo warra isaanii, ollaa isaanii, saba isaanii dammaqsuudhaaf carraa guddaa argatanii. Kan ammoo murannoodhaan hin beeku akka rakkinni tokko isaanirra gahu, garuu hammataa isaanii duwwaan utuu hin ta'in bori waan saba isaanii irra gahu fageessanii ilaaluudhaanii al tokkotti ka'anii wareegamaniiru. Ha wareegaman malee saba keenyaaf immoo dhaamsa guddaadha kun. Hunduma keenyaaf dhaamsa guddaa nu dhiisanii, fakkeenya guddaa nu Guyyaa seena qabeessaa, guyyaa hedduu hedduu ulfaataadhaa fi kabajamaadha. Guyyaa kana guyyaa ulfaataa akka maletti akka jabatti kabajaa. Akka kiyyatti fincila diddaa gabrummaa kan ilmaan Oromoo bifa adda addaatiin bakka adda addaatiin yeroo adda addaa gaggeeffamee jira. Keessattuu kan Sadaasa 9 barattoonni Oromoo qindoominaan gaggeessan kun kan adda godhu, finciloota hunda irraa kan adda godhu waan tokko guddootu jira. Ijoolleen kun ijoollee bara daa'imaa qabsoo isaanii qubee generation jedhamtuutu waan kana jalqabe. Kanaafuu fincila kana bifa qindoominaa fi bifa addaatiin gaggeessanii waan jiraniif yeroo hunda bara baraan ni yaadatama. Ijoolleen daa'imoonni qawwee malee rasaasaa fi dabtaraan harka qabatanii diina dura dhaabbatanii diinaan lolanii sagalee ilmaan Oromoo addunyaa irratti hedduu dhageessanii jiran. Kanaafuu wanni guyyaa kana akka laafaatti ilaalamu natti fakkaatu, hedduu hedduu ulfaataadhaa fi jabaadha. Ani akka kiyyatti ilmaan Oromoo biratti ammaas haa ta'u fuula durallee yeroo Oromiyaan bilisumtullee guyyaa kana akka yaadannoo guddaatti waan kalaandara Oromoo keessa seenee kabajamuu taa'uu ammarraa eegallee aadaa godhachuudhaa fi qaama godhachuun waan dura jirtu yeroo hunda Sadaasa 9 ulfinaa fi kabajaa guddaa kennee fi kabajuutu nurra jira jedhee. Diddaa gabrummaadha Oromoo biratti guyyaatti garboomfataan dhuunfatee qabee guyyaatti Oromoon ofirratti callisee ilaalee kan jiru. Jaarraa tokko oli garboomee kaasee diddaa isaa agarsiisaa jira. Keessattuu immoo diddaa itti barattoonni yeroo hundaa mana barnootaa sadarkaa yuunivarsiitii qabee hanga sadarkaa gadiitti walitti dirmannaadhaan fincilanii mootummaa garboomfataa biyya sana bulchaa jirratti fincilaa turan seenaa guddaadhaan beekama. Keessattuu yeroo itti jalqaba duraadhaa dursaa Gabayyoo Firrisaatii qabee hanga gaafa bu'uureffama Adda Bilisummaa Oromootti fincilli adda addaa gaggeeffamaa tureera. Fincilli Raayyaadhaa kana ibsa, fincilli qotee bulaa Baaleedhaa kana ibsa, fincilli Baabootti gaggeeffame kana ibsa. Walumaa galatti yoo fudhannee ilaalle achii as dhufa fincila diddaa garbummaatu barattoota hanga yeroo ammaatti fincilaa didan wajjin wal qabatee seenaan isaa wal qabatee deemaa jiru waan ta'eef, walumaa galatti qaama qabsoo uummanni Oromoo garbummaa jalaa bahuudhaan bilisummaa isaa. gonfachuudhaaf gaggeessaa jiru wajjin wal qabatee kan Gabrummaa ilmaan Oromoo kun baroota 100 caalaa nurra tururraa kan ka'e gartee bilisummaa rabbiin nu kenne gurraachummaan akka keenyaa nurraa fuudhee gartee ilmaan Oromoodha. Qabeenyuma isaanii irra biyyuma isaanii irratti gartee abbaan orkee addaa facaasee gadi galu godhuun kun cal je'anii waan laalan osoo hin ta'in, Oromoon ammoo bakka jiru mara durirraa jalqabee finciluma ture, haa taatu haa xiqqaatu. Sadaasaan 9 bara 2005 kuni kan barattoonni godhan fakkii ka durii fi ka ammaatillee taheetiin waan mul'atuuf, fincilli kun bakka hundaa itti fufuu qaba. Jilbibachuuf hin qabu diinaa fi qabeenya keenya deebisuudhaaf carraa qabu qaba. Biyya abbaa keenya irratti alagaan nurraan gadi gaaf tokko irraa soyna. Gaafa gadaan deebi'ee Oromoon beela bahee odaa jalaan wal ga'e.